Namni muslimaa yeroo balaan Rabbi biraa itti dhufte sabbaruu waajiba qaba jecha. Jaalateeti miti kan inni sabbaru. Funyaan isaa qabameetiti sabbara jecha. Warri yoon sabbarres wanni finnu hin jiru beeytanii. Sabbaruun ammoo ajrii Rabbi irraa nu argachiifti. Ajrii qabdi? Naam, ajrii qabdi. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala yaa ayyuhal ladiina aamanuu isbiruu jedhe, sabbaraa, obsaa jedhe. Al-amru yaqtadi al-wujuuba jedhan gartee usuula keessatti, al-amru yaqtadi al-wujuuba hattaa ya'tii saarifun yasrifuhu ani al-wujuubi ila nudbi jedhan. Amrii takka Rabbi biraa gaafa dhufe, amriin san waajiba tahuu waan saniiti ibsiti hanga saarifni biraa tokko dhufe waan san sunnatti deebisutti. Laa, sunnatti wanni deebise hin jiru. Yaa ayyuhal ladiina aamanu isbiruudha amri Rabbiiti. Sabbara, obsa. Maal irratti? Balaa sirra geessu irratti, balaa maatiidhaan, ilmaaniin, maali maali. Jireenyi namaa gaa silattuu hoga duniyaa gubbaa dhufu beektaa, fattanamuuf dhufne nuti. Fattanaaf dhufne malee bashannanaaf hin dhufne duniyaa tana gubbaadha. Laqad khalaqna al-insaana fi kabadin je'ee, rakkoo jidduutti uumne je'e. Rakkoo jidduutti uumamtee nagaya qofa barbaaduun hin jirtu. Sabbaruun dirqama taha, waajiba. Sadarkaa lammaffaatu jira sabriidhaa ol. Ridaa sadarkaa yaa'ini jira. Sabrii, ridaadhaa fi faraha waan jedhantu jira. Sadii jarri kun. Sabriin tun waajiba jenne nama muslimaa hundarrattu yeroo balaan nama tuyxe. Sadarkaan lammaffaan ridaadha. Jaalatuu waan san. Ridaadhaa fi sabrii jidduu wal dhabbiin jiru maali jennaan, namtichi sabbaru kun jedhan. Namichi sabbaru kun osoo wanni sun tahuu dhabaatee irra hawwaa jedhan. Isinii galee? Fakkeenyaaf amma Rabbi namatti hin fedhinii, fira keessan ka isin jaallatan tokko du'e haa jennu. Ati hogga sabbartu osoo firri kee kun du'uu dhabaate hawwaatiti, akka Rabbiin sitti hin dallanne jecha hamaa, gocha hamarraa if qabde sabrii jedhaniin tan. Sii galee? Akka Rabbi sitti hin dallanne jecha hamaa fi gocha hamaarraa if qabde, waan Rabbiin dhorkerraa. Garuu osoo firri kan kee kun du'uu dhabaate dassi jaa si gammachiisa silaa. Ridaa jechuun garuu kanaa miti. Ridaa jechuun takkaffaa if qabde, akka gartee rakkoon qalbii keessa dhageemtu, akka madaan qalbii keessa dhageemtu laalaan san akka ol hin baane if qabde takka ji. Lammaffaadhaa fi kanarra jabaa ammoo qadarri Rabbii kun jijjiiramulleen hawwitu ati. Walii galee balaan sitti dhufte tun sirraa deebi'uun hawwitu. Alhamdulillah, kalas, waan Rabbi qaddare, wanni Rabbi qaddare naaf jaallatamtuudha jetteeti qadara Rabbii kana jaalattee qeebalte ati. Walii galee inni kaan ka sabrii godhe sun kanuma obsee jiru, waan hin taane keessan seenini, ammoo garuu qalbii isaa keessatti osoo maal qaba osoo wanni kun jijjiirameen ta'a qalbii isaa keessa numa jirti, beeki silaa jechuudha. Maal qaba osoo wanni kun ta'uu baatee qalbii isaa keessa jira. Namni sadarkaa ridaa ja'an sanirra gahe garuu balaa isatti dhufte tana osoo jijjiiramtee je'eetilleen hawwu. Qadara Rabbiiti, qadarri Rabbii waan bareedaadha, alhamdulillah je'ee simate jecha. Isaan kunoo maali, waan kana godhuun muslima hundarra waajibaa jennaan, tana takkaffaa Rabbiillee waajiban goone. Ammoo hadiisa wahiitu jira, hadiisa gartee ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wa sallam dubbatanii, faman radiya falahu ridaa waman sakhita falahu sakhat hajaan. Gartee qadara Rabbii kana, waan Rabbi murteesse kana namni jaallate falahu ridaa waman sakhita falahu sakht jaan sallallahu alayhi wa sallam. Kunoo maal irratti ta'wiila godhama jennaan, ulamaa'iin islaamaa gaafa himan, tun wuquucu amrillaahi malee, isinii galee, ficlillaahi sani malee mafcuulillaahi miti jaan. Yaal. Mas'alaan tun xiqqoo bal'oodha. Bal'oodha, xiqqoo ibsuun ni ulfaata. Gabaabumatti ka qaddare Rabbi tahuudhaan dalagaa Rabbii san, qaddaruu Rabbii san jaallachuun nama hundarra waajiba ammas taanaan. Ammas taanaan Rabbi qaddare. Rabbiin qaddaruu jaallachuu waajiba nu hundaati. Dalagaa waan nu mudate takka jecha. Fakkeenyaaf makiinaan nuun garagalee fira keenya dhabne makiinaa san keessatti. Wanni sun qadara Rabbii taachaa jaallachuu qabna qadara Rabbii tahuu isii. Walaakin makiinaan nuun garagaluu san sigalee mudannoo achirraa mudattee fi qabxii achirraa dhufte san, namni keenya dhumuu, maal ta'u maal ta'uu kana itti gadduun ni mala. Sun sadarkaa sabriiti jechaa, sun sadarkaa ridaan geenye. Ridaan ammoo waan silaa mudate sanis qalbii ta'e keessatti Rabbiin khayrii narra na caala khayrii beekaaf waan kana godhe jettee itti gammaddee jijjiiramuu isaa hawwuu dhabuudha jaan. Masalaan tun baay'ee xiqqoo bal'oodhaa beeka. Masalaan gartee sabriidhaa fi ridaadhaa fi farah jaan kun jecha. Sadaffaadhaa alfaraxu bilmusiibati jaan, tun ulfaattu, hedduu hedduu ulfaattu. Keessaafuu sadarkaa zaman amma keessa jirru kana keessatti hedduu ulfaata. Alfaraxu bilmusiibati jechaan rakkoo wahii si mudate. Ilma kan kee dhabde. Ilma kan kee dhabde kana ajirii ilma kee kanarra sabbaruudhaan arkatte laaltee, khayrii Rabbiin ilma kee dhabuu kee kanaan sii qopheesse laaltee, jannata keessatti waan inni sii godhe laaltee itti gammadu. Alhamdulillah, Rabbiin galata kana hunda naa oolee, Rabbiin addunyaa gubbatti na fattanaa jira, akhiratti khayrii gaariidhaan bakka naa buusuudhaaf jettee gammadu. Kun sadarkaa ulfaata. Dirqamas hin qabdu akka shari'aattis. Akka shari'aattis balaa si dhufte gammadi wanni jedhu hin jiru. Walaakin ammoo yoo sadarkaa tana geessee ati Rabbii kan kee ka galatoonfattu taate, waan si mudate hundarratti, rakkoo sirra dhufe irratti alhamdulillaahi jettee Rabbii kee galatoonfachuu dandeenyaan, sadarkaa silaa ilmi namaa itti obsa ja'amu sanirraa kan xarafaa geesse jecha itti gammaduu keenyaan ati. Garuu amma dubbiin bakki itti hafte bakka ridaa sanii jecha. Qadara Rabbii kana sabbarte, eega sabbartee booda waan silaa si mudate san sii galee jijjiiramuu dhabuu, hawwuudhaa fi hawwuu dhabuu san aqwaala adda addaatu irra jira. Aqwaala irra jiru san keessaa tokko Ibn Aqiil, Ibn Aqiil eenyu jeesi maqaan isaa, subhaanallah, Ibn Aqiil eenyuti jedhe. Inni akka jedhetti waajiba jaa isiin tun. Maaliif jennaan, faman radiya falahu rida waman sakhita falahu saqtu hadiisa jedhu san fudhateetitti waajibaa jee ridaa qabaachuun. Walaakin ammoo warri akka Ibnu Teymiyyaa, Ibnu Qayyimii fi warri isaan fakkaatus sunnaadha malee, ridaa godhuun sunnaadha malee. Ridaa jechuun qadara Rabbii kasirra gahe, rakkoo si mudate kana alhamdulillah jettee simattee kaatee, qalbii tee keessatti osoo wanni kun jijjiirame jechuu dhabuun, baga Rabbiin waan kana godhe, sii gale, Rabbiin khayriitii jabeekaaf waan kana godhe, baga Rabbi godhe jettee hin gammanne. Garuu beektaa, hin gammanne, walaakin garuu qeebalte, khalas, qalbii qulqulluun qeebalte waan san itti gammaddeetu mecha hammeenya osoo hin tanjiin ta gammachuudhaa sanii as jecha. Pogba, السلام عليكم، كيف حالك يا شيخ؟ نعم نعم، الله يبارك فيك، جزاك الله خير، السلام عليكم. Akkasitti wanni jiru maali? Wanni jiru maali? Kanaaf qabxii sadan kana namni keenya haa hubatu, obboleeyyan keenya. Hogga rakkoon nurra geesse, takkaffaa obsuu. Obsuu jechuun waan Rabbii keenya dallansiisu irraa if qabuu jecha, yeroo rifanne sanitti, yeroo mudannoon taane mudannetti. Lammaffaa ammoo qadara Rabbii san osoo jijjiirame jechuu dhabu, kanas sun ridaa yaaniin sadarkaa ridaa sani. Sadarkaan sadaffaa immoo yoo Rabbi humna nuu kanneen nu dandeessisee qalbii tani dilama jabduu taate, balaa nu mudate san alhamdulillah, Rabbiin jannata keessa waa naa qopheessee ni jira jennee itti gammadu. Rabbiin warra sadarkaa farahaa san gahee Rabbi biraa jannata guddaadhaa fi galata gurguddaa argate Rabbi nu haa taasisu. Rabbi jechan isin jaaladha, nagayaan naa tura. إن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.